Haasooftee nama keessaaniyyi akka naa deebi'u nan beeka, nama keessaan gizee tokko tokko nama namaa dhahaa jette. Tokko immoo qoy, ani amman gadi sii bahaa fi immoo qoy. Ammasiin si aarsanii miira keessa si galchanii jechuudha. Akka chaachaan ammoo fiildii ba'u si biraa gochuudhaaf ati miira kee አዴሙ ካሲ ለጅራ ማ ቅድም አለ እንዴ ቻቻ እኔ ጋር ነብረ ጅራ ማ ቻቻን እኮ እኔና ቻቻ ተግባብተናል። እኔ ቻቻ normal ታኔ ረበር ሀቢቢ ወላሂ ቢመጣም ቢሄድም normal ነኝ። እያየሽኝ ነው። ቤቴን Fatuun ከፍቼ ነው obboleettii የምዘጋው። jedhaa turan, obboleettii taate. Ani obboleettii miti, loltuu isaati. Garuu immoo normal ሆኛለሁ። An baradheera bara, akka jiraatii miti bara. An akka jiraa gidaaraan of hin dha'u yoo deeme maaliifi ካልመጣም busy ነው ላለው፣ ከመጣም መጣ በቃ አለቀ። ሲመጣ አጣጥማለሁ፣ ሲሄድ ደግሞ ሀቢቢ ባለበት ሰላም ይሁን። Malee akka jira qulfiin harkaa baddee gidaaraan of tumee moo sagal cufee sagal banee moo አላደርገውም። Garuu Fatu, ati laf jala of እንትን jechuu ጀመርክ ነው? ቻቻ እኮ በአንቺ እኮ ማለት ነው ፈመሰ በቃ ማለት famous lee ta'ee beekamee በቃ ይሄ አሁን እኮ አሁን የአሱን ቤት viral ሄዶ እያነሳ አይደል እንዴ? አቢብቲ ሀይ ቻቻ ሲመጣ እኮ ብዙ ሰው ነው ግር ብሎ የሚመጣ ቻቻ ሲ Umrii isiniif haa dheeressu። በቃ dhiisaa እንዳው በቃ ረጅም እድሜ ሰው Rabbi ija namaarraa qabu. Thank you. Yaa umrii isinii haa dheeressu maa. Yasmiin immoo gaarii miti kaa Ana namni taaptaap gaafa naa godha. qobaa nyaatu. እንዴ an akkasitti isii jaalladhe, isii dunaan itti himtee bar, isii jaalladhe share itti godhee ምናምን jedha. Isiin immoo bakka hin jirretti nama natti gammachiisti. Waggaa tokko isii dhabama haa godhu, qorichatti kenneera. Rabbi fatihaa dhabama haa godhu, rabbi isii achi na hambisu. Rabbi sii dhabamaa godhu hin jenne boo. Rabbi sii dhabamaa godhu miti. No, qorichatti kenneera አለች። ምን ነው እዛ ውስጥ አለ እኮ። Rabbiin dhabama isii haa godhette du'aa isittiin kadhannee bar osoo Fatuun jette. Haasawaa namaati immoo. Lakkii boomaa ቪዲዮ አለ። ቀልድ ነው። ቪዲዮ ላኩላት። Dhugaa miti laa, bakka kanatti wanta ati hubachuu qabdu qoosaadhaaf. አሱ እኮ ተቀይራብኛለች። Dhugaa miti ለእሷ Ani እውነት ነው፣ waa ለአንቺ isitti እውነት jijjiiramuu ካልሆነ sii quban qabu an. Garuu ወላሂ sa'aatii sanatti immoo ለትጅጅረምቴ በር መነኮ አትመጣም እኮ። ትላንት ከፍቼ ቤቴ ድርሽ አላለችም። ቤቷ ሲሄድ ደግሞ የስሚን አንድ ጽፌ ጽፌ ኔትወርክሽ እኮ By the way, akka keetti namarraan eegin. Akka achi namaa namarraan eegin. Ammallee ደግሞ ለምን Wayi እንዴ? masaanu. eenyu Abaaboo tokko guutaa. Namni nutti gammada kaa የስሚን። Ati qabbaneessuu qabda. ወላሂ እኔ ቻቻ አሁን እያደረገልኝ ያለውን ነገር ሚዲያ ላይ ባወጣ ወላሂ ስንት ህዝብ ሚራ ውስጥ ከታለው። ወላሂ ግን አዝኜላቸው ነው የተውኩት። ወረበል ካባ። Thank you. Fatuyyee. Ana nan dhungattanuu ana. Fatu, Fatuti, አንቺ ታጋሽ መሆን አለብሽ። አንቺ ati guddachuu qabda irraa. Lubbuu lolaa keessa dhungataara. Ee, lolaa biyya. Reediitti share naa godhaa. Ni naafte. Eekaa. Lolaa takka walitti qabnaa naaf jechuudha. Ay, hiraa itti uko የኔ ውድ Reediis. Reediin si haa dhungatu naan jedhani. Kunoo anis obboleettii qaba anis. Lolaa keessa dhungatu jira. ቻቻ ኮ jetti as jala deemtee lubbuun minno manaa mana argitee kaate. Amma Fatuu bar interview booda nama hedduu beekame Chaachaa. Yaa. Abshir, abshir, bareedduu koo. Thank you so much. By the way, ammallee Chaachaa arguudhaaf nama hedduu ጓጉቷል። በጣም። Akka face isaa arguudhaaf በጣም ጉጉት ብሏል። ጉጉት rabbi isaa. Yaa picture bareedaa tokko fidiiti. Isa jedhi. አንድ ጊዜ ትንሽ Gallery xiqqoo xiqqoo naa tuttuqaa በእናታችሁ ዜሮ ሆነች No, inni footoo isaa bar gadhiisi jedheera. እኮ። King, king in the building. ሰራ ክፉም ሰራ ደግም ሰራ። አዳምጪው። ሰው ደግም ሰራ ክፉም ሰራ post አድርጌዋለሁ ታውቂያለሽ። ያው ኦ፣ ላኪልኝ። አሁን እየሰማው ነበረ ዘፈኑ። ይቀራል። ስሚው ስሚው ስሚው፣ ስወደው እኮ መጀመሪያ እንደተለቀቀ post ያደረኩት። ሰው ደግም ሰራ ክፉም ሰራ። ቢቆይ እንጂ ቢቆይ እንጂ መች ይቀራል። ታገኘዋታላችሁ። Thank you. እጃችሁን አዳሚ። ወላሂ አሁን በጠዋት ተናድጄ ነው ሀቢበት ገልቢ የዘፈነችልኝ። ታገኙታላችሁ። አዳሜ ስራችሁ። Amma asuu nu Amaariffaan beeknu ishee akkam goona. ለአሱ ነው እንዴ? Eenyu ተጨነቀ? አሱዳ ከነ ስርበት ትቀልጃለሽ እንዴ? ደፋር ሲዱና ምን ሆነሽ ነው? Jechuun yaani yoo isa isiin edaa softeef ta'e ka gadhiifame. ኧረ እዛ በእናትሽ መረባላ። አሁን እኔ ዘበን የለውም repost አድርጌ በጣም ነው የምወደው እና አሁን እሷ ስትል ደግሞ አስታወስኩ። እኔ አሁን ጓደኛዬ ናት የዘፈነችልኝ። ክፉም ሰራ ደግም ሰራ። Appreciate you, thank you, we love you, W W W thank you. Imu, waalaikum assalaam, jirta lubbuu? Jiini kun atuufii keenyatti tolaan. Yaani waan gadi fiildii ba'utti cinqamte gaa. ሚቲካ እቺ ወር መጨረሻ ምን እንደምትመጣ ስለማቅ ነው። Maaltu jira? እኛም የእናንተ Akka garaa naaf taate kaalallo አንዳንድ ቀኑ akka garaa naaf taate na simattee na gammachiistee daqiiqaa takkaa fi yaachaacha. Diraamaa keessan laaluudhaaf nuti illee hin ifannu. Teenyee isin Yaakii wallaahi nu gubanii bar diraamaa jira dadhabne. Show film. Ay chaacha loltuu tokko dhabama godhe bar tiktookii irraa, wallaahi laazim. Ah. Eenyuun? Wallaahi kunoo mana bantu yoo mana bante daqiiqaan teessu miskiintitti. Ah. Yiqqammaxaan adaraan kun barifatu siifis bar. ፈቱ ለአንቺም ጭምር ነው ይሄ ነገር። ጤና የለሽም እንደ ሲዱና አንቺ ከአሱ ጋር አታገናኝ። ነገ እኔ ነው አሱ አይደለም ላላ አሱን አይደለም። አሁን ሎላን tokko baddee kaa lolaan tokko akkasii እያልሽ አይደለ? ቆይ ያስሚን ልንገራት። በቃ ይቀመጣል እንዳደራ እኔ ሲልስ ከነሱ ጋር አላገናኘውም። ከሌላ ጋር የሚያገናኝ የለም። ይሄ ከህይወቴ ጋር ነው የሚያገናኘው። ቢብቲ ትቀልዳለች እንዴ? ሲዱ የሎላን እና የሎልቱን ታሪክ ታመጣለች እንዴ? እንትን jedhanu. Toltuu fi asuu jidduu takkittiin dubbatin waliin lole waliin lolan isaan wanti ይሆናሉ አሁን። Maraatee moommanni inni kun. Ani waa'ee asuutiif hin jenne isa siinii sirba kana ዋዱማ kubbite. ሎላዲን እንጋ አታስገቢ ሲዱና። ይሄ ከህይወቴ ጋር ነው የሚያገናኘው እንጂ ይሄ ዘፈን ከሎልቱ ጋር ወስጄማ ይሄ ተራ ቲክቶክ ላይ ቻቻ እየቀለደ እኮ ነው። እዚህ ቲክታክ ላይ አዳሜ Relax. እየተዝናና እኮ ነው። በብሩ relax እያደረገ እኮ ነው። ሆ ይሄ ህይወት ጋር ይገናኛል እንዴ? ይሄ ዘፈን እኮ ከህይወት ጋር ነው የሚያገናኘው። Bisaatti banateetti. ቻቻ እየተዝናና ነው። እግሩን ሰቅሎ ሶፋ ላይ ተኝቶ ስታርባክሱን እየጠጣ ይዝናናል፣ kiss እያደረገ ከስር የገባችሁን ሁሉ። ሆ ምን ነው ቻቻ አሮጊት አሁን አምጥቼ ባስገባ እኔ guest ውስጥ ይስማል። ለምን ለሱ በቃ fun ነው። This is fun. Wallahi Fatiyaan hadha miti waggaa 3 guutuu himaa turte waan kana. Hin እንዴ dhaga'amu malee. ወላሂ relax እያደረገ ነው። ምን እየተዝናና ነው። አቢብቲ በገንዘቡ ይዝናናል ከፍሎ። ሰራ። ያገኘዋል ቢቆይ እንጂ መቼ ይቀራል። አዳም እጁን ያገኘዋል። ክፉም ሰራሽ ደግም ሰራሽ። ደግም ሰራሽ ያ በዚህ ምድር ላይ። Warri sootii qabutti ka'ee gaa. አንብሶት ይቀብ ኦብሴ። Gudii dabar. ኦብሴ ደሜ bishaan. Quba keessan achi nurraa qabaa. Quba tokko yeroo namatti qabdanu afur. Ati dhowwattu ኦብሴ። Allahu Akbar. Absii makaraa agarsiiste gaa. Fatiyaan. Bishaan yoo danfe na yaami. Adaraa adaraa gaalaarii naa tuttuqaa. Akka Mister Big kanatti. ጉሬ ወዬ ወጉበል ጉሬ። ጉሬ እኮ ወንድሜ አለሜ ጽጌረዳዬ የኔ ወንድም how are you? Maal goota mee gizee seentee qoy. Itti naqi kaa soogiddatti naqi immoo. Mucoo wallaahi isaatti hin buusin. ከዛን shaayee danfistee dhiyeessitee dhadhaatti naqi. Akkana lubbu akkasi. Sagalee kiyya hin jiru. Jira sagaleen koo. Yanta sagaleen kee sirrii miti. Ammallee moo? Lakkii Guys, boqo ammallee moo? Sirrii dhabboo. Ijoolleen nama raachuu deemti. Sagaleen kee sirriidha Burree lubbuu. koo. Onkoo bal burree. Katuu waan jette dhageessee si dunaa ganaman darbichoodhaan. Ijaarattu nama du jirtu. Akka tasatti dalagu. Eenyu kophaa shisha harkisee gidaaraan dhaha jetteen. Kootu na wajji harkistee illee gidaaraan dhahamuu qabdaa, yoo harkisuu baatte immoo darsa kee gurrattee mana kanaa deemtee ittiin micoodhaan. Kanaan kooflee micoon tun micoo akkam godhuu deemti jee ookoo yaa. Siqqee hirkuኝ gidaaraan iftumnaa wajjuman iftumnaa argifne kaanaa ጨርሻ ትወጫለሽ ከዚህ ቤት jettiin. ልጅቷን አታሳብጀነች። Ajaa'iba. Wallahi micoon baraachiin obseetu uummanni ijoollee mana maadaamii taanaan gisee isiin obseetu jedhaan irri dubbinni namni nuti irri dubbinni. Eekaa, ijoolleen mana madaamii aaraa oolu, jarri aaraan iyyuu fatiyaan itti caale malee duraan ikkoo akkas waan ture. Jammaan guyyuma duraa sanuu isaan aarsuudhaaf akkas godhaa turte bari isiin. Jalqaba gaafa duraa sana isinii isin metti haasofte normal live irra jirtu, achumaan waraabanii akkam akkas gootii jedhanii iyyanii mana banatanii ትላንት ያለፈችበትን maal jedhani አታስታውስም? Waan kaleessa keessa dabarte yaadattu ምናምን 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 jedhanii arrabsanii ni jennaan, haa fatiyaan immoo si jammar wanni tokko nama aarsaa beeknaan nama jalaa naftu hin danda'amtu bara. Dalagaa godhatte qaba. By the way, like ifan beekne ture fatuu ani waan namni beekuu danda'ullee hin jiru wayii isee arge fatuu ጭራሽ አትቻልም fatuu. Yaa habiibi, waan nama aarsaa tokko qabattee jennaan ati aaruu kee waan sana barraan bakka isiin dalagaadhumati si dhaabahee si aarsuun bakka hojii. Hin danda'amu ሲጀመር fatiyaa. Eekaa yaa habiibi. Akka gootee hossee dirre. Fatiyaan TV irra si yaamte. Eh? Akkam gootee yaamte. ፈቲያ ምን? ፈቲያ ቲቪ ላይ ሲዱን ጠራቻት። Repost አላረገችም እኮ ቲቪ ላይ የጠራዋትና ዝም በል ጉሬ፣ እንደዚህ ናቸው፣ ጥጋበኛ ናቸው እኮ። Gootanuu yoo mana argan. መዲ repost አድርጋለች። ቆየ እኮ 4 ቀን ነው 3 ቀን ነው። አዎ ያ ወላሂ አይ Si jalatti immoo abbaa ta'e jalattaniyyuu waan ta'e wayii waa'ee biyya Kaayiroo malee waan biraan hin argine yaani. Meeshaa irnaa godhaa bannaataችሁ የምን ቲቪ ላይ ነው? ሲፍ Tiifumarraa laala. መዲናን ጀኔን Yaa habiibti, waa'ee Kaayiroo jechuun akkasii ምናምን jettee waa'ee jireenya Kaayiroo sati haasoftu muraasa wayii abbaan ta'e post godhee sana argee dhaggeeffadhee, fatuun TV maal irratti haasofte jedhee logo ቲቪቻ ሌና fiduu didee natti himime. ምን ቲቪ ነው? ምንድን ነው የሚለው የስሟ የልጅቷ ቻናል እ? TV Itoophiyaa keessa guutuu deemtee interview godhuu deemtaa? Yaada keessan. እኮ chaanaalii mucattii wallaallee barsilaan dhaggeeffadha akka moonet. Ani kan moonetiin guutuudhuma isaan dhaggeeffadhe, warri beektan naa barreessaa nama beektan. ለመቅረብ ሞክሪ እሺ። እናንተ tap tap hin gootanu, zeeroo irra jira bar tap tap. Madiif siduna galatoonfattee. Kamaa kokkee qabnee maqaa keenya nu waami televizyiinii irratti jennee ni bar. Itti himanne. Yoo ergitaniif maallaqaa Jaallattee nu waamne bar. Maallaqaa warra wal mari'atanii. Jechuun silaa kan dassee gaafuma jalqaba nama hunda galateeffatu moonetii irratti tu maqaa keenya waan ta'e dhuguma fatuun nu jaallatti jaalala keenyaaf waan ta'e jenna. Isa kana akkoo nuti waqqasnee akkamitti maqaa keenya waamtu gantuu gadhee jennee jechuudha. Asii uu jennee achiin televizyiinii dhuma bicuu tokko irratti hidhattee nu waamte. ሙሉ የህይወት ታሪኳን የእናንተንም ስም አካታ ሴፉ show ላይ ትቅረብ። ሴፉ irratti እሺ፣ ሴፉ show ላይ መቅረብ አለብሽ። Amma waanuma gaarii tokko daagossu goonee ergine jennaan jechuudha, bakkuma gaariitti hidhattee maqaa keenya nu waamtu malee inni siin televizyiinii xiqqoo tokko irratti hidhattee maqaa keenya waamtu maal nu fayyada? Kun ana bira iyyuu hin geenye amma walaa ሲጀመር maqaa eeguu ture hundaa jiran dhageenye, maqaa namaa tokko hunda eeguun ture. Guutuu isaa dhaggeeffattee taati, an chaanaaliin abbaa itti gadhiifame iyyuu hin beeku. No, keessan malee kanuma duraa san irrattu miidiyaa moonee interview moonee san irrattu. Yaa habiibti, maaliif sagaleen iyya? Mute godhiiti kaasne. ስልኬን ክያቱ ስሪ hin jirre guys ፊ ተበላሸ እንዴ ስልኬ? አሁንም ይጨዋል። Kan kooti moo kan siiti guys? Ammallee ni iyya. Mee mute godhii kaasi. Ni iyya. Kan siiti miti ilaa amma kan koo sagaleen sirriidha jira. Kan koo sirrii jira sagaleen natti himaa isii mute godheera. Sirrii jira? Yoo sirrii jiraate naa barreessaa. Kan kootu waca moo kan siiti? Eeyyee, okay. Raatte mute si godheen ture keeti siin jechuu jira. Ilaa amma kan siiti argitanii mute irra kaasee jennaan. Argitanii? Guys, isinillee akkuma kiyyaa jechuun jirti gattanii mute na gooteetiti. Jechuun gara kanaan yeroo namni haasa'u yeroon si mute si godhee yeroo nan asii haasa'u sagaleen kee sirrii jira naan jedhan yeroon si kaasu immoo wacuu gammada. Gaafa ani si mute godhu sagaleen kiyya sirrii jira isaa. Isinis mute na gootee kiyya sirrii jira. Akkamii wal dhageenya yaa Rabbi kiyya. Urjishaa, welcome. Siitu. Wayyee. Gosa kana cinaa haasee wayii sitti hima. Ijoolleen tiyya jechuun gizee namni si godhu sagaleen tiyya. Like clear waa takka rabshaa kun hin jiru. Mute na goote. No, sin goone. Kazaan gizee namni mute irraa si kaasee sitti haasa'u ati maal jechuun jirtanii beektaa mute na gootee dhageessanii ilaal. Sagaleen kiyyaa miti keessi gizeen isii mute godhe sagaleen sirrii jira jettaatilleen. Lama dubbatanii. Atis akkasuma gaafa taa turte mute goote. Mute si godheen nagee qaba manni kiyya tasgabbii gizee mute irraa si kaasee rabshaa wayii takka gurruu ja'a. Hin beeku gaa AC jalan jira mumkin saniif ta'uu danda'a. Ana kamaan AC jalan jira nutti daawwitii keessatti mul'ata. An maal hin beekaree waca bara asiis waca yeroon achi mute si godhee immoo kun olaa akkasitti yeroo nan taa'ee haasa'u nagaan qaba. Nagaa dhalaa ammoo wacin hin jiru. Toosi. Siree keessa jirtaa mi'ati. Eh? Ati siree keessa jirtaa mi kash. Maaliif viidiyoo baatee waliin adamne geema taphannaa? Bayi gaagaan galgala taphachuu dhiisee hin jira geema ganama taphannaa. Hin taphadhu hin taphadhu. Amma iyyuu si wajjiniin haasa'uu qobaa haasa'uu comment dubbisuudha jedhee kan hin seene. Nice push godha. Rakkoon isin jidduudha. Tuqaan rakkoon isin jidduu jira. Ekeraa wayi ekeraa wayi ekeraa si jedha. Qabeen jidduu bahi. Wayi ekeraadha. Ekeraan duruu ana wajjiniin waliin fedhu jedhi. Tuqaa Baanee walitti deebinaa? Long time mindeenna. Siitu baanee walitti deebinaa? Huh? Sagaleen nu rabbashaa jira jaan baanee walitti deebinaa? Qoy amma yeroo nam daqiiqaa tokko na eegiiti cufeen bana intini jedheen bana na dhaggeeffadhu. Haasa'i ishii ati haasa'i. Haasa'i amma. Anoo nagee qabna. Tasgabbii. Alhamdulillah. Muteiin qabe bara anas of biraa fayyuma mana kootiin mute godhe. Inoo nagee qabna gizee ati mute gootee gizee ati bante immoo nukkee. Wallaahi rakkoo guddoo. Yaabiitti walitti rakkanneerra bakka wal biraa baane. Akkasuma noo isii birattis akkasuma bakka nu wantiidha wal biraa baanee walii bira deebi'uu qabna. Yoona Yaa habibti ani irraan ba'a iyyuu kun taphadumaati bakka. Maaliif baatee maal goota? Waan tokko wantan godhu hin jiru taa'us wantan godhu hin jiru ciisaan jira movie laal. ይቀመጣል እንዳደራ ሰው ክፉም ሰራ ደግም ሰራ ሁሉም እጁን ያገኘዋል ቢቆይ እንጂ መች ይቀራል። ለራስ ተጎርሱ እንከታ ያሳንሱ። Yaasmeen. Dur yeroon single jiru jechuudha muuziqaadhuma iraaraa kanan hin jaalladha. Ni fedha. Ani iraar hin jaaladhu das na jaa iraar si haa godhu ጊዜ masuuriidha tuqa matuuti siitu ሙዚቃ የሆነ hold የሆኑ ዘፈኖች ስመረቀን ማዳመጥ ደስ ይለኛል። ስመረቀን hold የሆኑ ዘፈኖች ደግሞ የሆነ ሂራን ይመስላል። በር ስልክ አወጣኝ እኮ ምን እያወራችሁ ነበር? Waa'ee keetiif obsi haasa'u ture ጊዜ ati jirtu san san booda immoo ወኒ ወንድሜ አይቤ ልክልሻለሁ ብሎኝ Interview keessatti maqaa siiduunaa fa'aa dha'uu fi dhabuu san haasa'u ture yaa. Maaliif yaamnuun irratti nu yaamini amma immoo akkin siin jedhanii maqaa nama hundaa anchi. አንደኛ ላይ show ማለት Seifu show irratti dhalaawu ishee dhalaa'uu qabda Seifu biratti. Inshaallah. Seifu biratti dhalaawiti. Kazaan interview keessatti namoota jajjabaa ati ni yaamte inni sirraa eeguu turree jira, uummata sanillee yaami. Iyyaam. Iyyaam. Yaami, chaachaa yoo nu yaamte nuuf ga'a. Jaajaa Seifuun isa Chaachaa baru. keessatti ni farkaa, chaachaa yaami bakka. Chaachaan Seifuu birattis hin dhaama jechuudha. Ee wallaahi, chaachaa bakka iyyuttuu dee inde. Yoo fiildii hin baane waamama qaba. Si dunaa. Yaa habiibti, natti wacee na rabbashaara hagani geemiin kun dhumatu nee gaara akkas godhe. Si dunaa maamu man deemne maal kun dura raafatu baasuu. የሆነ ነገር ቅር ይላል። አዎ ወላሂ። Maqaan biyya rabbashaan ነው mataa na nyaate. Bye.